Dusenake sami chakeke gachungol nurati walwame nurra walidame alaganun tolo yara dusenake sami chakeke gachungol nurati walwame nurra walidame alaganun tolo yabesi woboge angake yabesi woboge mabafadu yabesi woboge angake yabesi woboge Bilisan gagadavani lola jirra inje vanod infinity walargani mahalita baba kibba jitu gala walidamani biyalaba saba bilisan gagadavani lola jirra inje vanod infinity walargani lola jirra inje vanod infinity walargani inje vanod infinity walargani inje vanod infinity walargani inje vanod infinity walargani
Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kun kan daawwachaa jirtan Walabummaa News Network keessummoota lamaan qabadhee isinii dhufee jira. Keessummoonni keenya lamaan kunis kan beektanidha. Dr Daniel fi Obboo Daniel fi Dr Rabirraa Garbaati. Egaa isaanis immoo caalaa of beeksisu maal akka hojjetanii fi eessa akka jiraatan. Egaa daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo hanga xumura sagantaa keenyatti akka nu faana buutanii nu hordoftan abdii guddaa isinirraa qabna. Baga nagaan dhuftanii affeeramtoota keenya. Baga nagaan nu eegdanii galatooma affeerraa keessaniif. Egaa ulfaadhaadha. Wanti haalli biyyi keenya keessa jiru baay'ee yaaddessaadha. Kanuma irratti mari'annaa fi isin affeerre isinis immoo muuxannoo qabdanii fi waan biyyi kun garamitti deemaa jirti, uummanni keenya maal ta'aa jira kan jedhurraa mari'anna. Mee duraan dursa of beeksisaa mee Dr Rabirraa daawwattoota keenyaa fi akka isin beekan lafa jiraattanii fi eessatti akka dhalattan sanarraa eegalluuti. Tole galatoomi maqaan koo Rabirraa Garbaan jedhama akkuma tuusla ibsite. Kan hin jiraadhu as biyya Norway magaalaa Trondheim jedhamu keessan jiraadha. Eessatti dhalattee immoo Oromiyaatti dhaladhe. Kanuma jechuun hin gaha natti fakkaata. Baay'ee galatoomaa hin gaha dhugaadha. Obbo Daniel isinillee egaa kanaan duras jettaniitu irra deebi'aati mee amma as daawwattoota keenyaa fi bakka itti dhalatanii fi eessa akka jiraattanii. Kanaan dura yeroo 2-3 jedheera irra deebi'ee ani Daniel Gamteessaan jedhama. Biyya Norweeyin jiraadha keessumaa magaalaa Osloo bakka itti dhaladhe Oromiyaa lixaati. Biyya kanan ba'e bara dheeraadha. Qalduutti kaate akkanaan hin jenne malee jabana milli kennaan jedhe dhugaarraan fagaatu. Baay'ee galatoomaadha. Egaa gara mariitti seennaa mariin keenyaarraa uummanni Oromoo maal keessa jira? Filmaata sobaan geggeessan kana booda maaltu eeggataa kan jedhudha. Kanarratti Dooktar uummanni keenya maal keessa jira isa jedhu kanarraa mee yaada keessan nu qooda Dooktar. Tole hedduu galatoomi. Egaa uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessa maal keessa jira innee yoo ilaalle haala baay'ee rakkisaa ta'e keessa jira. Uummata Oromoo irratti waraanatu labsamee jira. Waggootii darban 3 kan akkuma hundumti keenya hubataa turre, argaa turre, dhagahaas turre. Waraanni irratti labsamee namni seeraan ala hidhamaa, dararamaa jira. Baay'een immoo mana isaatii baafamee ajjeefamaa jira. Keessumaa dargaggooti Oromoo baafamanii yeroo magaalaa qixxa lamaan magaalaatti uummata duratti warra isaan duratti yeroo ajjeefamantu mul'ataa jira. Haala baay'ee suukanneessaa ta'etu Oromiyaa irra jira jechuudha. Kunis immoo erga qabsoon Oromoo kan qeerrootiin gaggeeffamu keessumaa bara 2018tti gufate. Qabsoon kun butamee harka gartuu naftanyootaan deeggaramtu, gartuu Abiy Ahmedin deeggaramu harka isaanii erga bu'ee booda kan dhalatedha jechuudha. Kuni kagaafas jalqabe har'as irraa hin caamne wanti dhaabates hin jiru. Inumaayyuu itti ulfaataa ta'aa dhufe. Kunoo hoggantoonni Oromoo akka jiranitti mana hidhaatti naqamanii Oromoon kurnoota hedduutiin lakkaa'amu mana hidhaatti dararamaa jira jechuudha. Filannoon ta'ee maqaa filannoo jedhamu malee kun filannoos miti. Maaliifi filannoodha jechuudha. Namnu waan keessaa filatus qabaachuu qaba. Alternative qabaachuu qaba jechuudha. Filannoodha jechuudhaafi. Kanaachi immoo inni filus inni filatamus bilisa ta'ee socho'uu danda'utu irra jira. Biyya sana keessatti haalli filannoo tokko filannoo jechisiisu lafarra waan hin jirreefi diraamaa isaan amma maqaa filannoo jedhuun gaggeessan kana filannoodhaan waamuun baay'ee rakkisaadha. Haa ta'uuti diraamaa isaanii kana booda maaltu dhufaa waan jijjiirame jira yoo inni ilaalle Oromoof waa tokkollee wanti jijjiirame hin jiru jechuudha. Akkuma waraanni irratti labsame jira, ijoolleen dargaggoonni Oromoo akka adamsamanii akka bineensaatti ajjeefamaa jiru. Inni diraamaan filannoo sunis bakka dorgommiin hin jirretti maqaaf kaardii namaa firanii deebisanii irraa funaananii Oromiyaa keessatti filannoo nu godhameera jechuun hin danda'amu.
Kana booda Oromoon bakka bu'oota isaas hin filanne Oromoof wanti jijjiirame hin jiru haaluma duraan turetu ammas itti fufee jira jechuudha. Kanadha waan Oromoon keessa jiru yeroo ammaa kana. Baay'ee galatoomadha Dr. Rabirraa ulfaadha. Obbo Daniel isinis mee yaada isaanii kanarratti yaada keessan itti dabalaati gaaffii itti aanutti dabarra. Waan barbaachisaa ta'an hundumaadha doktoreen dubbateera. Ummati Oromoo badii cimaa duguggaa sanyii cimaa keessa jira. Dhugaa dubbachuudhaa fi mootummaan wayyaanee dhuftee bara baay'ee waggaa 27 guutuu ummata kana fixaa turte, saamaa turte, biyya ishee itti Niw Yoorkiin fakkeeffattee ijaarrattee itti kan kana nu saamsisaa ture immoo warra jallee Oromoo ofiin jettuudha. Oromummaa ishee waaqatu beeka, nu hin beennu. So maalinni 2018 jalqabee daran rakkin jireenyi Oromoodha, jireenya gadadoo, jireenya boo'ichaa, jaarsaaf jaartiin ajjeefamuu, ijoolleen waggaa 7-8 waggaa 10 ajjeefamuu, manni qeen gubachuu, saamicha akkuma doktoreen jedhani manni hidhaa ilmaan Oromootiin guutee jira. So kanaafi haala gadadoo, haala fokkisaa keessa jira ummati kun. Isa kana iyyannoo sin qabu, fira sin qabu, namatti matu sin qabu. Qobaa isaa dhumaa jira ummati kun dhugaa rabbiiti. So kanaafi filannoon jedhamu kun yaa obboleessa kiyya filannoon takkaa ta'ee sin beeku biyya sana keessatti filannoon Oromoo ilaalchisu jechuu kooti. Oromoon guyyaa gaafa tokko jabana waannis jabana wayyaanis filatee hin beeku. Filannoon 5tu darbe jedhama. Filannoo 5 kana keessatti Oromoon free and fair walabummaan nama bakka na bu'a jedhu nama tokko filatee hin beeku. Wayyaanee fi OPDOtu akka garaa isaanii gochaa ture. Garii maallaqaan bitaa, garii sodaachisaa, garii immoo korojoo hataa turani. Doktor Maraaraa Guddinaa yeroo baay'ee wanta kana dubbataniiru. Kanaafi filannoon amma jedhamu filannoo sobaati. Already maal godhan bakka adda addaatti kaardii dirqamaan namatti hiranii zayitii qaruuraa tokkoo fi maasheen sukkaara kiiloo tokko taatu kan argattu jedhanii nama gowwomsaa, hiyyeessa gowwomsaa kanaan kaardii itti hiranii booddee immoo otuu guyyaa gaafa filannoon hin gahinii immoo naannoo kanatti rabshaan hin ta'a jeeqamsi hin ka'a jedhanii kaardii sana uummata harkaa guuranii korojoo isaanii guuttataniiru. Bakka adda addaatti akkuma doktoreen jedhanii filannoon Oromiyaa keessatti hin taane maqaa filannootiin ammas mooneerraa jiru. Amma already yoo viidiyoo kilippii warri keelloo argatan tokko dubbiftannaa ta'e dhaggeeffattannaa ta'e filannoo kana mooneerraa jedhe namichi muummicha ministeera jedhamee waamamu kun otuu filannoon guyyaan isaa hin gahin. So sababa kanaatiif beekamaadha filannoo wayii hin turre filannoon kan Oromoo keessumaayyuu guyyaa gaafa wayyaaneen biyya keenya seentee jalqabee hamma guyyaa har'aatti filannoon ta'e hin beeku. Galatooma. Baay'ee galatoomadha. Deebiin keessan lamaan iyyuu wal fakkaataadha. Mee gaaffii keessan kanarratti wanti deebisin amma deebistan kana keessa gaaffiitu jira. Fakkeenyaaf Oromoonni rakkoo hamaa keessa jira, darara hamaa keessa jira jettanii lamaan keessan iyyuu waan wal fakkaataa deebistan. Kana keessaa bahuudhaaf uummanni Oromoo maal gochuu qaba? Akkamittiin rakkina isin amma argitanii Oromoon keessa jira jettan kana eenyutu keessaa baasuu danda'a? Doktor. Galatoom. Kana rakkina amma Oromiyaan keessa jirtu kana kan uummata Oromoo keessa jiru kana keessa bahuudhaaf malli jiru qabsaa'uu duwwaadha. Oromoo irratti waraanatu labsameera. Waraana immoo waraana humna qawweetiin cabsanii Oromoo sanyii duguugii irratti gaggeessanii akka mataa olin qabanne goonaa akkanattiin bulchineeti cabsineeti Itoophiyaa ishee durii sanaa impaayera Itoophiyaa akka Minilik ijaaretti deebifnaniiti dhaadataa jiru jechuudha. Kana ifaan ifatti dubbataniiru waan dhoksaa qabus miti. Kana jechuun Oromoon taa'ee yookiin karaa nagaa eeggatee gaaf tokko garaanaa laafuu yookiin waa tokko jijjiirame mirgi koonaa deebi'a jedhee waan eeggatu hin qabu jechuudha. Waraanadha kuni waraana turratti labsame. Kanaaf malli jiru uf gurmeessu duraan dursa gurmaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Uummanni hin gurmoone wal faana socho'uu hin danda'u. Wal qabatee socho'uu hin danda'u. Yoommoo wal faana socho'uu hin dandeenye immoo
qabsoosaas bakkaan geessifachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf duraan dursa hundumaa caalaa Oromoon kaayyoo tokko jalatti gurmaa'utu sirra jiraata. Kaayyoon kun immoo kaayyoo tokko uf baraaruu, uummata Oromoo baraaruu, badiirraa hambisuu, Oromiyaas badiirraa hambisuu, ammoo mirga isaa deebisee gonfachuuf ka godhu kaayyoo kana jalatti hiriiree wal gurmeessee gurmaa'utu irra jira jechuudha. Gaafa wal gurmeessee waliin dhaabate humna tahee Oromoon diina isatti bobba'ee jiru kana humna naftanyaatti bobba'ee jiru humna boodatti hafaa gara biyyattii gara duubaatti deebisee impaayar akka duriitti deebifnee dhama'u kana ofirraa cabsee sirna faashistii kana kuffisee isa biratti immoo sirna dimokiraatawaa ta'e ijaarrachuuf uummatoota biroo wajjinis ijaarrachuuf yoo barbaade akka barbaadetti ijaarrachuuf hin danda'a jechuudha. Kanaafi number 1 duraan dursa wanti barbaachisu waan Oromoon gochuun isarra jiru gurmaa'uudha. Gurmaa'uu yeroo jedhu immoo gurmaa'uun akeeka qabaachuu qaba. Kaayyoo qabaachuu qaba. Kaayyoo tokko jalatti gurmaa'e malee namni waliin deemuu hin danda'u. Inni tokko kaayyoo kanan qaba, inni tokko kaayyoo kana sanan qaba, ani kana wajjin hin deemu, ani sana wajjin hin deemu waliin jedha ta'e bakka ga'ullee hin qabu jechuudha. Kaayyoon kun immoo kaayyoo hundumaa walitti fidu, kaayyoo yeroo ammaa kanatti uummata Oromoo fi Oromiyaaf barbaachisaa ta'e irratti hundaa'ee kan jalatti hiriiramudha jechuudha. Namni yoo uummanni kun akkanatti gurmaa'e wanti isa barbaachisu ka biraani humnadha, humna qawweeti. Wanti wal dhoksamu hin jiru. Oromoon nagaatiin qabsoonedha yaalanii karaa nagaa. Warri karaa nagaa yaale kunuma hidhaatti nam'anii manni murtii illee erga isaan gadhiisee booda balleessan qaban jarri kunaa galan yeroodhaan otoo isaan balbala mana murtiitiin bahiin achitti deebisanii qabanii bakka isaan buusan wallaalamaa jira. Seerri hin jiru, heerri hin jiru. Completely biyya sana keessatti rule of law jedhamu badee jira. Haala akkasii keessatti karaa nagaas waan Oromoo waan fidu hin qabu. Kanaafi humna ta'uun barbaachisaadha jechuudha. Humna ijaarrachuu, humna ittisaa an ittiin defendiif godhu, an ittiin ofirraa ittisuu jechuudha. Nama uummata mootummaa yookiin gartuu amma biyya sana bulchadhu hanqawweedhaan nama doorsisu, hanqawweedhaan itti duulee jiru uummata Oromoo biratti qawwee malee hanbiraa kan ittiin ofirraa dhoowwuu hin qabu jechuudha. Kanaafi Oromooni waan qabu hundaan ijaaramee waan qabu hundaan humna ijaarrachuuf, humna ittisaa ijaarrachuuf socho'utu irra jira jechuudha. Har'a booruu iftaan otoo hin jedhiin dhiiradha, dubartiidha, ijoolleedha, jaarsadha otoo hin jedhiin Oromoon hunduu gaheesaa taphachuutu irra jira jechuudha. Dhaabni uummata kana dhufee bilisa baasa jedhamu hin jiru. Dhaabnis yoo jiraate hin hoggana, hin qindeessa malee yoo namni wajjin dhaabate namni wajjin hiriire malee eessattuu bilisa ba'uu hin danda'u. So har'a uummata Tigraay irraa barnoota guddaa fudhachuutu irra jira uummati Oromoo kana keessaa ba'uudhaaf jechuudha. Akka argaa jirrutti uummati Tigraay xiqqaaf guddaan wal faana hiriiree dhaabota isaanii wajjiniin hiriiranii kunoo yeroo gabaabduu keessatti bilisummaa isaanii gonfachuutti jiru jechuudha. Kuni kan inni nu agarsiisu uummati yoo gurmaa'e, yoo hidhate eenyullee isa doorsisu hagamillee dhiibbarraa geessisanii badiirraa geessisanii malee eenyullee isa gabroomsuu hin danda'u jechuudha. Kana dhagaan Oromoorraas barbaadamu waan gara biraa miti. Foormulaan biraas hin jiru. Taa'anii wal eeguun gatiin qabu. Dhaaba sanatti bilisana baasuu didanii dhaaba yookiin tokko komachuunis gatiin qabu. Namni maaltu anarraa eegama, ani maalan hojjedhe jedhee uf gaafate tokko tokkoon xinnaan guddaan jaarsi jaartiin dargaggoon dargaggeettiin otoo nafiin jechuudha. Maalan godhan jedhee wal gaafate uf gaafate tokko tokkoon uf gaafate waan isarraa eegamu qooda isarraa eegame hojjete inni qabeenya qabu qabeenya isaatiin gargaaru inni immoo humnaan qaamaan dhaqee qabsaa'uu danda'u qabsoo adda addaa karaa adda addaa godhamu keessatti hirmaachuu kana duwwaatu Oromoo baasa uummata Oromoo kana keessaan baasu kanadha jechuudha. Maaliifi qaama hidhatee amma funyaanitti hidhatee ajjeesee hiraarsee uummata kana cabseen akka barbaadetti bulchaa jedhee adeemu karaa biraa karaan itti lolamu hin jiru, karaa itti qabsaa'amu hin jiru, humna ofii ijaarrachuudha jechuudha.
Kanaafi tokkoffaan gurmaa'uudha, lammataa immoo humna qawwee, humna ittisaa ijaarrachuudha. Kanadha an Oromoo achi keessaa baasadhee yaaduuni. Baay'ee galatoomaa waan baay'ee akkuma waliigalaatti Oromoon ijaarramee kara qawweetiin malee kara biraatiin furmaanni hin jiruudha. Hedduu galatoomaa. Obbo Daniel gara keessanitti dhufa. Mee filannoon biyyoolessa Itoophiyaa jaaffaa kuni akkamittiin xumurame? Xumurame moo hin xumuramne isa jedhuu fi yoo fashalaa'es immoo maaliif fashalaa'e isa jedhu kana gubbaarratti yaada keessanii nu ibsa. Filannoon jedhamu kuni anaa fi filannootu ta'ee filannoodha jedhee dubbachuun dhugaa rabbii baay'ee nama qaanessaa. Filannoon hin turre acabarbarummaadhuma yookaan immoo jiruu duuriyyee hojjechuudha maleessaati. Walakkaa uummata empaayera sana keessa jiraatu alatti hambisanii darbiiti immoo jalqabumaa jalqabeeyyuu yoon garboodutti deebise. Beekaa yeroo darbe waggaan 5 yogguu dhumuu reefuu koronaan dhufe jedhama. Yogguu filannoon ta'uudhaa malu seeraan ta'uudhaa malu didee dabarse namni kun. Tigraay immoo lakkii kanan dabarsinuu jedhaniiti yeroodhuma isaanii eeggatanii filannoo godhan. Inni kun uummata sunitti kakaasuu danda'a. Yookaan immoo fakkeenya gadhee ta'uu taateetti Tigraay jechati aarii irratti kuuffatan. Amma yogguu sana koronaan hamma kanayyuu hin baay'anne yaa obboleessa kiyya. So deebi'anii yeroo bitatanii yeroo isaaniif ta'utti yeroo warri mormitoota isaan sodaatan hundumaa funaanamanii mana hidhaatti naqamanitti. Kan hundumaa saganteeffataniiti yeroo fudhatanii amma filannoo jedhan. Haa ta'u maleessaa filannoon bakka adda addaatti immoo jeeqamsa jiraa ta'uuyyuu hin danda'u jechaa immoo turte burtukaan miidhessaas inni namichumtu mataan isaayyuu. So filannoon kuni beekaa deemanii kaardii hiranii akkuma sin dubbadhe kaardii namarraa funaanuu. Darbiitii ishee kaan immoo zayitii qaruuraa tokkoo fi sukkaara kiiloo tokkoon goomsu. Darbiitii ishee kaan immoo sodaa meeqaan. So bakka namni dhufa jedhanitti kaardii isaanii guurrataniiru. Darbiitii amma warra akka izeemaa fa'aa hin kufanii jedhaniiti haasa'u. Izeemaan yoo kufes kufuu baates amma kaariidhuma yookaan gorsittiidhuma abii taa'ee itti fufaa hamma fiinota kaartaa isaan inni izeemaan baasee isaan hin paarisuun bulaa jirtutti jechuu kooti. So kanaafi mootummaan Ameerikaanis dubbateera. Filannoon kun isin hin baasu nagaa waaraa hin fiduu jedhee dubbateera. Warri Awurooppaan yuunanis kana dubbataniiru. So kan nagaa waaraa fiduu danda'u hundumaa mormitoota hundumaa walitti qabanii waliin haasa'anii mootummaa ce'umsaa tokko ijaaruu walii galtee wayii tokko uumuu carraaquudha jedhee dubbatanii. Kun hundumtuu hin didame. So inni filannoo jedhamu kun eessaaniyyuu hin ga'u filannoo dhugaas miti filannoo sobaa filannoo hattuuti ummati bal'aan hin filanne. So rakkinnii fi jeeqamsi lolli ittuma fufa. Kan keenya dhiisiiti Tigraayiyyuu waan baay'ee hawwii baay'ee qabdi hamma daangaan ishee Sudaaniin gahutti lola kana waan dhabdu natti hin fakkaatu. Amaaraa wajjinis maayinni hisaaba yookaan immoo herrega hin xumuramne qabdi wajjin taphachuu yaaddi ta'a. Eertiraa wajjinis akkasuma. So kanaafi silaa kan Oromiyaa dhiisi. Oromiyaan akkuma sila doktoriin dubbachaa ture harka boojuu jiraa. Harka boojuu, harka garbummaa jira uummati Oromoo jedhamu. Eegamnillee kan qabame amma guyyaa irraatti filannoo wayiis godhatee hin beeku, filannoo wayiis qabaatee hin beeku. Amma sanuma nutti taphachaa jiru. Afaan Amaariffaan nutti qalladaa jiru jechuudha. Nutti taphachaa jiru, nutti balfaa jiru. So kanaafi Oromoon yoo humna ta'e qofaadha kan inni filannoo sirnaa gaggeessu maleessaati. Amma waan jarattiin kuni alba'aa jirtu kana filannoo jedhanii ilaaluun sirrii mitiin jedha obboleessa kiyyaa galatoomne. Baay'ee galatoomadha. Egaa wanti walumaa galatti duras filannoon kun dhugaa miti ammas fakkeessuudhaaf inni godhames kaa'uu hin dandeenyedha yaadni keessan. Doktor waan irratti dabaltu qabdu?
Obbo Daniel dubbatee jira garuu waanuma gabaabaa dabalee ibsuudhaa fi filannoo tokko filannoo jechisiisu waan guutamutu qaba. Biyya sana keessatti kun hin guutamne. Tokkoffaan biyya sana keessa nagaan hin jiru. Tasgabbiin hin jiru. Bakka adda addaatti waraanatu deemaa jira. Heeraa fi seeratu cabee jira. Haala sana keessatti uummanni sodaa fi cinqii keessa galee jira jechuudha. Security'n ittiin dhagahamu. Haala sana keessatti filannoo gaggeessuu dhumtuu sobadha malee hin danda'amu. Maaliif namni yeroo waa filatu yaadee ilaalee buusee baasee bilisa ta'eeti malee filachuu hin danda'u. Lammata immoo akkuma sila tuqne warra mormitoota tahan hundumaa warra mormuu danda'u hundumaa hidhaatti naqanii keessaa baasaniiru. Han dorgomuu hin jiru jechuudha. Wanti filannoo jedhamu maqaamti isaayyuu waan wal dorgomu tokko caalaa jiraachuu qaba. 2-3 ta'e achi keessaa namni yoo filachuu danda'edha filannoo jetta. Oromiyaa keessatti 60% isaanumti mataan isaanii akka dubbatanitti dorgommii maleedha. Jechuun 60% suni filannoo miti jechuudha. It's just futile waan ta'e xaba ijoollee waan fakkaatu waan namnuu irratti balfee waan namnuu irratti jibbee diraamaa wayii hojjetan malee filannoodha jedhamuuf hin danda'amu. Lammata immooyyuu sila Obbo Daniel tuqee ture paartiileen mormituudha jedhamanii dorgommii keessa turan kan akka eezamaa kan akka abin paartiileen amaaraa jechuudha. Basically hundi isaanii yaanni isaanii fi yaanni abiyyi faa yaanni prosperity party tokkodha. Political ideologiin isaanii tokko. Innis immooyyuu sirna federaalizimii sabdaanessaa ta'e kana diiganii sirna unitary ta'e sana ijaaruu biyyattii gara akka dur Minilik ijaaretti deebisuu akkasidha yaanni isaanii. Waan irratti wal morman hin qabanii jechuudha. Siyaasni biyyattii keessa jiru ammoo kana duwwaadha. Hambiraa miti ikonomii akka biyya biraatti dhaaboliin siyaasaa waa'ee ikonomii waa'ee hawaasummaa irratti wal falman miti. Biyya sana keessatti siyaasa gabaabaa ta'e siyaasa unitary fi siyaasa multinational federalism jedhu kana gidduutti lamatti hirameera jechuudha. Hundi isaanii warri achirratti hirmaannedhani warra unitary sana deeggaranidha jechuudha. So essentially paartii tokkotu diraamaa kana keessatti taphataa ture jechuudha. Amma warri akka iizamaaf warri abiin omti kuni ay filannoo sana akka nuti barbaannetti hin taane maaloodhaan odeessanii simply diraamaa qaamuma diraamaa sanaati malee isaanitti wanti hafe hin jiru. Abiyyi moo'es abiin moo'es akeekni isaanii kaayyoon isaanii tokkuma waan irratti wal lolan hin qaban. Iizamaa yoo jenne haadhumaayyuu road map abiyyittiin gaggeeffamu road map hallaate isaanii sagantaan mootummaan Itoophiyaa amma ittiin deemu sagantaa iizamaati. So isaan already taayitarra jiru yookiin immoo harkatti galfataniiru jechuun hin danda'amu. So waan mormaniif hin qaban jechuudha. Kana hundumaa wal biratti qabamee yoo ilaalle addunyaan irratti balfee irratti jibbee kun filannoodha jechuufuu kan hin dandeessifne xaba ijoollee waan fakkaatudha. Yeroo baay'ee biyya diktaatoroonni Afrikaa kun yeroo filannoo sobaa gaggeessanii uummata biyya alaa keessumaayyuu mootummoota dhiyaa kana goyyoomsuufidha jedhamee odeeffama. Kan jara kanaa garuu otoo filannoon hin ta'in dura mootummoonni alaas irratti balfanii irratti jibbanii maalumaafuu horii isaanii baasanii xaba akkasii keessa akka galan naa galuu hin danda'unaaf malee kun filannoo waan jedhamuu danda'u miti. Kanuma itti dabaluu barbaada. Baay'ee galatoomi Dooktor. Akka nu badhetti egaa filannoon kun jarri Izeemaanii fi Abinii fi PP'n qaama tokkodha. Abbaan fedhe yoo filame road maappiin isaanii unitariidha isaanii. Kanaafiyyuu warra maalinni federalizimii kana of keessaa baasanii walii isaanii dorgomanii injifatamanis injifatamuu baatunis walumaa galatti aangoon isaan harka jiraadha. Kanaafuu warri biyya sana gara barbaadetti micciiree oofaa jiru jara sana waan ta'eef kuni filannoon kan jiru qaamuma tokkotu bakka sadiitti ba'ee dorgomee fakkaata malee waan paartii adda addaa yookaan immoo namoonni yaada adda addaa qabanii irratti hirmaatanii hin jiruudha. Waliigalaa yaada keessanii yoo sirrii hubadhe jiraate. Sirriidha. Egaa
amma gaa isaanii waan kana godhanii fi uummata filannoon geggeeffamee jedhanii addunyaa goyomsuudhaa fi kan jedhus kaastanii jirtu. Akka yaada kana keessatti mee gaaffii itti aanu irratti filannoo kana mo'anneerraa yoo jedhanii gabbaanii dubbatan amma nageenyi waaraan bu'uu danda'a. Tigraay gama sanarraanii harumaayyuu bilisummaa ishee labsattee jirti. Gamanaan ammas immoo naannoon Amaaraa fi Tigraay rakkoo hamaa keessa jira. Gama sadaffaatiin Oromiyaan halkanii guyyaa lolatti itti banamee namni mana hidhaa keessaa baafamee ajjeefamaa jira. Irra caalaa namoonni manni murtii nama gadhiisa. Inni poolisiin immoo balbala dura dhaabbateetu nama hidha. Otoo mana hin gahin jechuudha. Guyyaa lamallee otoo hin buliin manuma keessa otoo mana isaanii otoo hin gahin immidiitii hidhamaa jiru warri mana hidhaa. Kana keessatti wanni filannoo kana booda isaan amma gadi ba'anii yoo labsatanii mo'anneerraa yookaan immoo biyya kana nuti bulchaa jiran nagaan bu'uu danda'a. Waan isaan yaadan sun galma ga'eefii jira. Karoorri Abinii fi PP'nii fi Izeemaan baasee ittiin deemaa jiru kuni diraamaan kun milkaa'ee jira moo fashalaa'ee jira kan jedhu irratti xiyyeeffadhaa. Diraamaan isaanii itti fufee jira. Darbiitii waan mo'an itti fakkaata. Garuu hin moone. Qaanii keessatti dhoqqee keessatti kufan maleessaati. Ilaa hubadhu lolli naannoo sana irratti ta'u hundumtuu Oromiyaa irratti wal lolu hundumtuu. Okay? Dhugaa dubbachuudhaafi warri Abin dheengadda lafaa ka'anii otuma sodaatanii of ijaaranii dhufanii Finfinnee ga'anii akka garaa isaanii olii gadi burraaquutti ka'an beekaa warra Be'aadden jedhamu wajjin mootummaa Amaaraa wajjin wal lolu arrabaan afaaniin malee yaadi isaanii tokkichuma. Biraanuu Naggaa immoo kan Biraanuu Naggaa gara siyaasaatti as fide akka inni mataan isaa himatetti mana hidhaatii bahee mana hidhaa keessatti yommuu hidhame 2005 Oromoota baay'ee mana hidhaa keessatti argee waan Oromoo taaneefitii asitti kunoo miidhamaa jirra. Nuyi uummata nama Itoophiyaadhaa miti nuyi Oromoodha. Jecha akkasii kana dhagayeeti achi mana hidhaa keessaa eega baheeti Itoophiyaan ka Oromoo maadaan hin dhoffanne bee afaanuma baasee himate namichi kun beektaa guyyaa saafaa miidiyaarra fuuldura dhaabbate. So inni jibbiinsuma Oromoo isa cimaa waan qabuuf Oromoon akka nama hin taane akka sirna Sillaasee, sirna Mangistuu, sirna Minilik jalatti akka deebi'u. Isa kana kan inni hawaa ture kan inni irratti hojjetaa jirus achi barbaarii duuriyyee namaati namichi. Paartii 7 meeqa jijjiire. Oma isaatiiyyuu dhaabbannoon isaa olumaa gadi akka qilleensaati. So lollichi nurratti. Filannoon jedhan kunis immoo Oromoon filate filachuu baate. Okay? Dirqamaan gara aangootti regroup wal gurmeessanii gara aangootti as dhufu. Abiyyi kan inni barbaadu filannittiidha. Maqaadhuma filannoo sanaadha barbaada. Maaliif kanaan dura hin filatamne kaa hin shoomame malee paarlaamaa keessatti. So amma uummatatu aangoonatti kenne jechuu barbaada. Karaa sanaa akkuma amma Dr Rabirraan jedhee maashin ishee constitutionii higga mangistii jedhamu ishee jijjiiru. Federalizimii already kuffisaniiru. In action, in practice. Waraana Amaaraa fidanii Oromootti gadi yaasuun mataan isaa federalizimii kuffisuudha. Darbiiti immoo Shaabiyaa Eertiraa waamanii fidanii lolchiisuun completely biyya dabarsanii kennuudha. Yoo biyyi sun biyya ta'e biyyi sun aanaa fi impaayera biyya iyyuu miti. So kanaafi filannoon nagaa waaraa ati jettu kuni abadan hin dhufu nagaa waaraa. Beneeshaangul keessatti hirmaanne hubadhu. Warra Ogaadeen Sumaalee jedhamanis keessatti waan sirnaan hirmaatan itti fakkaatu hubadhu. Gara kibbaa keessattis waan meeqa corabbarameera hubadhu. Kanaafi bakka bu'oota uummataa kan jedhamu free and fair electioniin kan silaa hojjaatti hiiksisu hin taane nagaanis hin ta'u. In fact ammas deemee Oromoo irratti hundaa wanti kun ba'aa isa cimaa gatiitti Oromoo irra jira. So yoo Oromoon callise warra kaanis hin callisu. Egaa Oromoon yoo callise mun siin jedhu yoo waboon callise jechuu kooti. Waboon egaa amma
nam tokkitti lubbuutiin haftutti waan callisu natti fakkaatu. Kanumti warra Tigraayiyyuu hiikaa waaraa hin argatin jira. Fedhii warra Tigraay kanayyuu hin beeknu dhugaasitti dubbachuudhaaf. Waraana baay'ee booji'anii jiru. Waraana sana keessa Oromoonni hin dhibanii. So senaariyoon 91 immoo akka hin taane karaa kan biraan sodaadha. Ilaa hubadhu ishee kana xinnoo ishee tuquun barbaade beekaadhuma. Senaariyoo 91 waraana dargii keessaa booji'atanii Shaabiyaa fi Tigireenii OPDO jedhanii maqaa itti baasanii waan inni ta'uu isaanii sana isas hin irraanfadhu nan yaadadha. Yaadachuus qabna. So Habashaan kun Oromoo miidhuu irratti walii galti. Hubadhu. Walii galaas turan. Maaliif bu'aa guddaatu jira achi keessa. Saammii guddaatu jira. So waan gara fuulduraatti waan deemaa jiru hin beeknu garuu tilmaamuudhuma maleessaati. Rakkina nutti dhufaa jiru. Rakkina hamaatu dhufuu danda'a. Isa kanaaf immoo Dooktor Ezra jedheera ilmaan Oromoo isheen har'a garaa isheetiif yaaddus isheen amma har'a of dagattee ciisaa rafaa jirtus rakkina cimaatu as deemaa jira. Ummati kun akka ummataatti of ilaala yoo ta'e walitti dhufee wal mufachuu dhiisee ijaarame humna ta'e ofirraa loluu baay'isee barbaachisaadha. Fakkeenya Tigraay jettaniittu fakkeenya Tigraay sanas fudhachuun barbaachisaadha. Nagaa waaraa akka taphaatti hin dhufu obbolo. Galatoomaa Obboo Daniel. Dooktorri waan itti dabaltan gabaabsatti dabalaatii yeroon keenya deemaa jira waan ta'eef yeroo keenya qusachaa deemna. Waan itti dabaltu jiru Dooktor. Waanuma gabaabaatti dabaluudhaaf nagaa waaraa buusa filannoon kun kan jette deebiin isaan gabaabaan hin buusu. Haadhumaayyuu itti caalchisa malee waan buusuun qabu. Maaliif sirnuma duraan turetu ammas filannoo gaggeeffadhee ittiin nama sobuu yaala malee lafarratti waa tokko wanti jijjiirameeru hin jiru. Seerri isaa somtisaas waan duraarraa an fooyya'u inni dura waraana kaase gara nagaatti kan fidu waa tokko illee hin jiru. Kanaafi ammas konflikti wal dhibdeen biyya sana keessa ittuu babal'achaa deema. Akkuma Tigraay keessatti arginu, Oromiyaa keessatti arginu, Beenishaangul keessatti arginu. Jarri kuni humni naftanyaa kuni qawweedhaan cabsineeti uummata kana moonee jiraachifna ka jedhu abdii qabu yookiin yaada akkasii qabu. Yaanni kun immoo konflikti yookiin wal dhabdee gurguddaadha uuma malee akka isaan yaadanittis isaaniif ta'anatti hin fakkaatu. So biyyattiin jeequmsa guddaa fi waraana guddaa ka amma caalu rakkina amma caalutti deemaa jirti. Kanaaf nagaa waaraa waan buusuun qabu jechuukooti. Baay'ee galatoomaa Dooktor. Mee egaa haalli kana keessatti USA duras adda bilisummaa Oromoo fi KFO'n kanaan dura haala amma mootummaan itti deemaa jiru kuni furmaata waaraa akka hin finne kanaan dura dubbachaa turanii hiika akka hin qabne waan gaaffii barreeffamaanis waan adda addaatiin adda bilisummaa Oromoo gaafachaa ture KFO'nis gaafachaa turan. Isa kanan dhaga'u jedhanii gara waraanatti seenanii USA'nis akka filannoon kun furmaata hin finne akka isaan taa'anii mari'atan jaarmiyaa siyaasaa hunda walitti qabanii kan jedhan yaada kana kaasaa turanii amma already USA'n illee egaa adda bilisummaa Oromoo irraa argite haa ta'u yaaduma mataa isaanii kaa'an haa ta'u hin beeknu malee kan dura dhiyeesse adda bilisummaa Oromooti. Isa kanaaf amma isaan wajjiniin haala amma keessa jiran kanatti taa'anii mari'achuu ni danda'u jettanii yaaddu. Uummanni keessattuu Tigraay akkuma sila kaasee of labsitee jirti. Baasnee jirra, Eertiraas baafneerra, warra waraana Abiyyiis baasaniiru. Taa'anii mari'achuudhaaf amma Abiyyi akkasumatti jaarmiyaa siyaasaa hunda waliin taa'anii mari'atu jettanii yaaddu hin godhama wanti kun. Yoo godhame yoo murtoon isaa garamitti ba'a? Deebisanii Itoophiyaa tokkittii kanatu ijaarama moo hundumtiyyuu hiree mataa isaa murteeffatettanii yaaddu? Kan si ajaa'ibutu yeroon isaa illee fagooyyuu miti. Maayinni ministeeronni Abiyyi waliin mari'atanii gara paarlaamaas dhufanii wayyaanee fi Oneeg Shanee jedhani. Oneeg Shanee maqaa isaan Oromoodhaa baasan. Jarri kun jaarmeen kun lamaanii shororkeessituudha jennaan hundi ishee harka baafteef shororkeessituudha jedhani. So waraana kana otuu waraanni kun itti fufaa jiru
hubadhu Oromiyaa keessatti jalqabame waraanni kun waggaa 3 walakkaa ta'uudhaaf deemaa jira. Otuu waraanni Tigraayis oofamaa jiru dhumarratti kuffifatanii Tigiroonni waraana Abiy kuffifatanii tumamanii achiiti amma maasheenii bakka bu'aa akkuma OPDOdha moo ati geggeessu Tigraayin jedhanii warra shummatanii achi lafa kaawwatan bilisiginnaan kaawwate. Namichaanii xallaa katabi jedhanii guyyaadhuma kooti badhu garuu waa'ee xallichaa dubbachuu waan jedhamu. So amma Tigreen yookaan qonnaan bulaa Tigrootaadha yeroon isaa yeroo qonnaati yeroo gannaati kanaafiyyuu maaloo lolli kun dhaabatu jedheeti xallaatti kataba Abiyyitti gadi. Abiyyi otoo oleen bulin otomaatikali tole dhaabne lola kana jedhe. Eega waraanni baay'een booji'ameeti bakka lola abbaa naggaa bakka jedhamu naannoo sanatti. Okay. Amma ila waan ani kataba tokko OMN irraa dhageenii dubbisansi arginsi dubbisa. Afaan Amaariffaatii dhiifama naa godhii yookaan hiika afaan Oromootti. ትግራይ ውስጥ ላለው ችግር ከህወሓት ጋር ቁጭ ብሎ ከመነጋገር ውጪ መውጫ የለንም። የትግራይ ህዝብ በፈለገው አካል ራሱን በራሱ ያስተዳድር። የተበተነውን ኃይላችንን ሰብስበን በማጠናከር ከትግራይ ውጪ ያሉትን ክልሎች ላይ መዝመት አለብን። በኦሮሚያና በሌሎች ክልሎች ያሉት ተቃዋሚዎች በትግራይ በተፈጠረው ሞራል በማግኘትና እንደ ምሳሌ አድርገው እንዳይበረቱብን ያለንን ኃይል አቀናጅተን ፊት ለፊት መጋፈጥ አለብን። ኢሰከና ዋኒቱ ባሴ አከጀዴ ዱበተኒ ጀዴ ዱበቴ ኢሰ አብይ ፕሬዚዳንቶታ ክልሊ አዳዳ አከስመስ ሞ ጀነራሎታ ፊ ሴኩሪቲ namoota security keessa hojjetan yookaan immoo dahiinነት jedhu walitti qabeeti kana dubbate jedhame warri Amaaraa immoo imimmaan buusanii bo'anii jedhan. So sababa kanaatiif wayyaaneen already dubbate Geetaachoo Raddaa eega uummata keenya fixanii balaan manaa haganaa eega buusaniiti araara maalii jedhee dubbateera. Okay? Garuu egaa immoo akkas jedhee dubbatus habashaa ta'uu isaanii irraanfatina. Habashaan amma walii galtee booddee immoo abileen wal waraanti. Isa kana sammuumatti qabachuudha. Kanaaf amma Oromiyaatti itti duullaa jechaa jira malee nagaan haasofnaa jechaa hin jiru akka kanarraa argetti yookaan immoo bakka kan biraati kataba adda addaa kan dubbisaa turetti. Kanaaf gara waan Ameerikaaniin kanaan dura jechaa turte. Waan Awurooppaan kanaan dura jechaa ture. Adda bilisummaa Oromootiyyuu dura jedhe. Walitti dhufanii haasa'uu daayaloogii barbaachisa jedhamaa ture. Okay? Isa kanarra jedhee kan deeme. Amma egaa deebi'ee Tigree wajjin nan haasaa qucci bilee mannaagar. Akkuma ammasii dubbisa kana. Yommuu jedhu kana mootummaan kana godhu dhugaa waaqayyo utuu seerri fi heerri jiraate halkan tokko hin bulu. Paarlaamaatu ofirraa ari'atu. Harreewwan kun hundi isheeyyuu so ashabbaanii jettee waamte deebitee immoo maal gochuudhaaf teessi. Inni kunis qaanii isa cimaadha. Okay? Kanaafuu gara nagaatti dhufanii haasa'uuni Tigree wajjin tarii yoo Geetaachoo Raddaa fa'aa yoo wayyaaneen fudhatte. Oromiyaa wajjin natti hin fakkaatu waan inni agarsiisaa hin jiru mallattoo wayii agarsiisaa hin jiru akka anamma argaa jirutti. Daraniyyuu waraana humna keenya bittinnaa'ee jiru walitti funaannee jenneeti dhannee rukunnaa kan jedhudha. Kan dhaga'u kan argesi. So amma ammaatti kanuman jechuu danda'a. Galatoomi Obbo Daniel. Doktor itti dabalaati gabaabsa itti nu dabalaati gaaffii xumuraa. Tole gaaffiin yookiin yaadni adda bilisummaa Oromoo akkasumas OFC'n mootummaan Ameerikaa fi mootummaaleen gara biraallee kaasaa turanii waa'ee filannoo otoo hin taane biyya sana keessatti rakkoo siyaasaa jiru hiikuudhaaf gatta'anii mari'achuun barbaachisan jedhamu dhuguma sirriidha. Barbaachisaadha. Biyya sana keessatti malli biraallee hin jiru. Haa ta'uti garuu Abiyyi yookiin mootummaan amma inni hogganu kuni kanaaf fedha qaba, dandeettisaa qaba inni yoo gaafanne fedhas hin qabu, dandeettisaas hin qabu.
mootummaan kuni mootummaa fiinxaleeyyii naashinaalistii Amaaraatiin deeggaramudha. Deeggarsan biraan qabu isaan immoo humnatti warra amananidha. Humni nu baasadhanii ammayyuu Tigraayin dadhabanii achitti injifatamanii haa bahan malee isa hafe qabannee impaayera sana jiraachisuu dandeenyedhanii warra amananidha jechuudha. So akkuma immoo Obbo Daaniel tuqee ture Tigraayin teenye isaan wajjin haasofna jedhaniiru. Kan ammoo kan jechisiise maali? Humna uummata Tigraay. Uummati Oromoos akkasuma jarri kun uummata Oromoo wajjin teessee akka haasotu gochuu yoo barbaade malli gara biraan hin jiru jabaatanii ofirraa rukutuu duwwaadha. Yoo akkana ta'e isaanuu dubbiin itti deemaa jiran akka isaan hin baafne yeroo baranii teenyee mari'anneeti rakkoo biyya kanaa rakkoo siyaasaa hiikna jechuu danda'u. Garuu yaadichi dhiyaate suni kan dhaabolee siyaasaa Oromoo irraas dhiyaate kan biyya kaan irraas dhiyaate yaaduma sirriidha. Biyya sanaaf furmaata akka ta'uu danda'udha. Garuu ammatti biyyattiin mootummaa dhibee furu otoo hin taane mootummaa dhibee uumutuu qabatee waan jiruufi kun ta'uu waan danda'u miti. Baay'ee galatoomi Dooktor. Egaa akkuma beekamu wanti biyya sana keessatti deemamu warri Abiyyi kana wajjin jiranii walumaa galatti afaan qawweetti malee karaa dimokiraasiitti akka isaan hin amannedha. Yaanni isin lafa kaa'aa jirtanis yaanni isaan ittiin deemaa jiranis kanadha jechuudha. Kanaaf immoo sabni ijaarramee jirutu of baraaruu danda'aadha. Kanaaf walumaa galatti wanti amma kana booda dhufuudhaa deemu hedduu nama yaaddeessa akka isin ibsaa jirtanitti. Mee kanumaa wal qabatee dhimmi ministeerri alaa Finlaandiyaa hooggantoota olaanoo mootummaa wajjiniin dubbatee akka isaan karoora isaanii keessatti Tigraay rukutuuf iyyuu karoora qabaachaa turan dubbatee ture. Isa kanaafi rakkoo hamaatu immoo biyya sana keessatti raawwatame nuti raawwanne jechuun danda'anii sarbiinsa mirga dhala namaa hedduutu dubartiin gudeedamuu fi uummata nagaa xiyyaaranillee rukutuu irratti qooda olaanaa qabu. Tarii yoo jarri kun kana booda yoo biyyi kun kan jigdu taate seeratti dhiyaachuu danda'u. Maaliif gaaffichi wanti amma isaan karoora isaan karoorfatan sana warri Tigraay waan irra aananii jiranii fi warri sun seeratti nuuf haa dhiyaatu jedhanii mana murtiitti isaan dhiyeessuu danda'u laa. Addunyaan isaan hin gaafata moo akkuma kanaan dura Oromoo waggaa 27 namni ajjeesee lafarraa duguuge namni tokko seeratti hin dhiyaanne. Namni Oromiyaa walumaa galatti albuudaa fi lafa saamee gurgurachaa ture namni seeratti dhiyaate hin jiru. Jijjiirama jedhameeti irra darbamee jechuudha. Isa kanaafiyyuu amma ragaa qabatamaadhaan warri biyya alaayyuu dhaqanii karoora isaan qabaachaa turan namoota fixuudhaaf malee mariidhaaf akka isaan hin turre irratti ragaa ba'aa jiru. Kanarratti Dooktor mee maal jetta wanti kun garamitti isaan tarkaanfachiisuu danda'a kan jedhuu fi yaada kennu kennu. Tole dura kan ministeerri biyya alaa Fiinlaandii fi bakka bu'aan Awurooppaa dubbate suni uummata Tigraay lafarraa finna hin duguugna ifaan ifatti isatti akka himan dubbatee jira. Haa ta'uuti isa duwwaa miti. Jarri kun ifaan ifatti dubbataa turani. Abiy Ahmed mataan isaa maal jechaa ture? Miliyoonii qaalinjii Itoophiyaatti farsimedha. Kana jechuun yoo federaalizimiin sabdaanestaan itti fufe Itoophiyaan hin diigamti. Kanaafi kanammoo hin goonu nama miliyoona tokkoyyuu yoo ta'e hin finna malee nama jedhee dubbatedha ifaan ifatti jechuudha. Kana duwwaa otoo hin taane Oromoo mataasaa bakka meeqatti kukkuteeni waggaa 1000 keessatti akka hin kaane godhanii akka dhaadateeru duraan namoota isatti dhiyaataa turan gadi baasanii dubbataniiru. So mootummaan nafxanyaa kuni kan amma biyya sana harkaa qabu uummata kana fixuu sanyii duguuguu lafarraa balleessuudhaaf akeeka akka qabu waan dhoksan qabu wanti kun. So inni ministeerri biyya alaa Fiinlaandii dhagaye suni qaamuma kanaati jechuudha. Jarri kun akka kanaatti yoo deeman immoo isaan baasa yookiin mana murtii addunyaatti dhiyaatu inni jedhu suni hin hafuufi. Waan kun waan hamaa ta'uu danda'a. Uummati baay'een dhumuu danda'a. Gaaga'ama guddaa geessisuu danda'a. Sablammoota irratti Oromoo irratti gaaga'ama guddaa fiduu danda'a.
uummata Tigraay irratti waan isaan godhanii arginee jirra already. Garuu akka kanaa godhanii addunyaanis cal jedheen ilaalu. Akka ammaa kana warri Oromoo irrattis miidhaa geessisanii mirga namoomaa Oromoo cabsaa turan kuni akka ammaa kana itti hafan natti hin fakkaatu. Maaliif yoo Oromoon jabaate kuni baay'ee kii waan ta'e kanadha. Sagaleen keenya san dhagahamu yoo Oromoon jabaatedha yoo gurmaa'edha. Yoo Oromoon jabaate gurmaa'e kan ofirraa faccisu ta'e warri mirga Oromoo dhiitanis akkuma warra mirga Tigraay keessatti uummataa dhiitee amma addunyaa irratti himatamuuf deemu kan hinuma himatamu. Waan tafuuf hin jiru jechuudha. Garuu waan kuni qabsoo barbaada. Waan salphaa miti. Uummanni Oromoo uummanni nagaa barbaadu kan ala jiru kan keessa jiru Oromoo duwwaas immoo otoo hin taane sabaaf sablammooti kan dhiittaan mirga namoomaa uummata isaanii irra gahaa jiru wal qabatanii jara kana akka mana murtii addunyaatti dhiyaatan gochuun irratti qabsaa'uun barbaachisaadha. Yoo irratti qabsaa'ame garuu jarri kun achi ga'uun ishee waan hin hafnedha. Mana murtiitti dhiyaachuun ishee waan oolu miti. Akkasumatti fakkaatan. Baay'ee galatoomi Dooktor. Obbo Daani'el gabaabsatii itti nu dabalaati achumarraa dhaamsa keessanii irraa xumuraa dhaammadhaa. Ministeerri Fiinlaandi suni warruma Tigreetu warruma Habashaatu itti dubbate Tigraayin lafarraa finnaa kan jedhu jenosaayidii oofaa jiru duguggaa sanyii oofaa jiru uummata Tigraay irratti kan jedhu dhufee riippoortii godheera. Biyyatti galee warra European Union kan isa erge isa kana riippoortii godheera. Shookiin ta'ee jedhanni. So Ameerikaaninis Awurooppaa Unioninis United Nationis Tigraay malleellisaa turan. Baay'ee maqaa Oromoo kana baay'ee hin kaafne nan gadda baay'ise. Doktor asirratti maaliif? Isa kaa. Maaliifiini jarattiin kuni warri Tigree kuni yommuu aangoorra waggaa 27 turan hubadhu. Yommuma barahaa turan iyyuu Ameerikaaniin gargaarsa hammanan jedhamne mootummaan Norway wajjin mootummaan Norway gargaarsa Ameerikaanii fuutee USAID karaa Sudaan over a billion Norwegian krona kan ta'u kennaniif Shaabiyaadhaa fi Wayyaaneedhaaf. Ani nama lubbuun jiru ragaadha. Maaliif itti deddeebi'ee mootummaan Norweetti iyyaan ture. Maaloo adda bilisummaa Oromoo gargaaraa jira. Okay? Nuunnu didanii isaaniin gargaaraa turani. Jara kana sababa Kiristaanaati gara caalaa dubbiinsa seenaa Aksumite Kingdom kan jedhamu sana dubbiinsa walxaxaadha asichi. Waggaa 27 immoo jara kana loobii gochaa turan. Aangoorra turan jechuu kooti. Keessumaa niitiin Suuzaan Raayis kan jedhamtu yommuu daggala turan sana Wayyaaneen geelli firendii Mallasaa turte jedhama. Isaayyaasuu kana dubbateera nama kan biraa irraas dhagaheeraani. Okay? So yogguu Mallasaan deemtee kan dhattee boosse isheedha Ameerikaanii bakka buute. Isheeni amma mootummaa Baayiden kana keessatti aangoo qabdi. So duukaa buutee waa'ee Tigraay halkanii guyyaa. Warri Tigreedhaa ala kana jiran kanaan dura mootummaa adda addaa jiru kan wal baranis isaanis jiruma isaanii hojjechaa turan uummata isaaniitiif. Isa qofaa miti namichi inni World Health Organization kan hojjetu Tedros Adhanom innis yeroo baay'ee komatamaa ture mootummaa Itoophiyaa isaa ergee aangoo sana isaa kennisiisee sadii ganeeti Tigreedhaaf Wayyaaneedhaaf lola jedhame. Namichi tokko immoo Kaayiroo jira. Tigreen tokko immoo inni immoo karaa nyaataa gargaarsa nyaataarraan hojjedha kan jedhu eenyuma kana eega Tigraay irraa telekominikeeshiniin citee saatilaayitiin citee inni immoo gargaarsa nyaata hiruudhaaf gargaaraa jecha saatilaayit telefoon moobaayil maashinii intarneetii wanta kana bakkatti deemsiise. Inni kunis kome waan irra jira. Inni immoo dhimmuma Tigree dhimmuma Wayyaaneetiif hojjechaa ture innis. Jarri kun baay'ee abshaala sila dubbatameera. Jarri kun tokkummaa qabu. Jarri kun jagnummaa qabu. Jarri kun dhugaa rabbiiti
uummata cimaadha. Uummata tokkummaa isaa eeggatee akka sibiilaatti eeggatee loludha. Haxxeedha. So kanaafi gargaartuus qabu. Amma rakkina immoo kan ta'ee jiru sila gara caalaa Isaayyaas irratti dafanii tarkaanfii fudhachuu barbaadanii turanii Ameerikaanonni fi warri United Nationidha. Security Council keessa darbuu dadhabe wanti kun. Jarri kuni duguggaa sanyiitiin yakka adda addaatiin mootummaan Abiy jechuudha. Himatamaniiru. Isa kana xumuratti godhanii sirriidha kun jedhanii otuu Security Councilin dubbii kana xumure. Tarii Ameerikaaniin kunoo neevii qabdi naannoo sanaatii achi sochoosuu dandeessi. Isaayyaas rukutuu danda'u kana sanas gochuus hin danda'amu. Isa waan godhe isaantu beeka sira. Amma eega namittiin kun immoo baqattee Tigraay keessaa bahaa turteeti. Yakki sun hin irraanfatamoo hojjaarra oolaa yookaan immoo gara mana murtiitti geessu. Yakki sun hin irraanfatamaa kan jedhu. Yoo dhuguma sammuun isaanii, konshiasiin isaanii isaaniin dirqisiisan naa ta'e yakki sun irraanfatamuu irra hin jiru. Akkuma doktoreen jedhe geeffatamuu qabu. Koortii kiriminaal koortiitti geeffatamuu qabu. Kan jedhu yaada qabaa. Egaa kun yaada kooti. Galatooma dhaamsi keessan irraa maayii yoo qabaatanii Dr. Rabirraa maaliif dammiyyuu otuma mi'aawuu mara guweedhanii yaadni keessan otuma natti mi'aawuu sa'aatiin nu daangessaa jira waan ta'eef yeroo biraa walitti deebinee mari'annaa mee yaada dhaamsi waan amma mari'anne kana keessatti waan hafetu jira kan jettan yoo jiraatanii daqiiqaa 2 itti dabalaatii asumarratti goolabna. Ani waan hafallee hin jiru waanuman sila dubbadhee waaniin itti dabaluuf ammas irra deebisa cimsuu barbaadu Oromoon haala hamaa keessa jiraachuusaa fi balaa hamaan itti aggaammachuusaa hubatee wal gurmeessee wal cimsee qabsaa'utu isarra jiraata. Kanan godhu taanaan Oromoo dhumte akka Oromootti jiraachuunsaa baay'ee sodaachisaa sadarkaa ta'urra gaheera. Kanaaf ani dhaamsiin uummata Oromoof dhaamu. Tokko Oromoof kan kana dhaggeeffataniif dhaamu tokkoon keenya maal hojjennee maal gochuu qabna akkamittiin uf baraarra akkamittiin uummata keenya baraarra jedhee wal gaafachuudha qaba. Kanuma ani dhaammachuu barbaadu. Hedduu galatooma. Obbo Daniel. Yaa. Ilaa waan hin jedhutu uummata adda addaa kan uume Waaqayyo. Oromoos akka Oromootti kan uume Waaqayyo. Ummati Sweden, ummati Germany, ummati Denmark, ummati adda addaa kan biyya isaanii qabanii mirga demokraatikiitti fayyadamanii nagaatiin aangoo waliif daddabarsanii ummata isaanis. Oromo, ilmaan Oromoo. Atis Waaqayyo si uume, of hin uumne. Waaqayyo Oromoo godhee hunda keessan uume. Okay? Afaan Oromoo Rabbitu isinii kenne. Sababa kanaatiif akka uummata tokkotti akka mucaa namaatti yommuu obboleessi kee inni kibbaa dhiigu inni lixaa inni kaabaa itti dirmadhu yommuu obboleessi kee inni bahaa dhiigu inni lixaas inni kibbaas inni giddugaleessaas itti dirmadhaa uummata keessanii obboleessa keessanii inni dhiyaa yommuu dhiigu yommuu inni giddugaleessaa dhiigu inni baha inni kibbaa inni kaabaa hundumtu waliif dirmadha. Hubadhaa badii isa cimaatu as nutti deemaa jira ilmaan Oromoo. Hubadhaa ilmaan Walloo obboleewwan keenya Walloon biyya keenya. Kanaafiyyuu jireenya saree keessa jirra. Ammoo deemee kunuu hin ga'u jedhamee lafarraa nu duguuguu deemaa jiru irribaa ka'a. Maaloo lakkisaa egereen keenya gaariin ta'u yoo akkasitti wal gattanii wal irraanfattanii wal loltanii wal jibbitanii yoo teessan kun gaarii hin ta'u abadan nama ta'uuf hin deemtanii ofumaa nuyi mucaa namaa ta'uuf hin jenne malee isaati addunyaan nutti kolfaa jirti habashaan nutti kolfaa jirti hunduu nutti kolfaa jira sababa nuyi addaan bibittuun namni teenyuuf kanaafu tokkummaan barbaachisaadha tokkummaatu nagaa fida galatooma. Hedduu galatoomadha. Egaa dhaamsi keessan lamaan keessan iyyuu wanni murteessaa ta'ee uummata Oromoodhaa fi tokkummaadha.
tokko taanee gurmoomnee salphina keessa jirru kana keessaa bahuu kan dandeenyu furmaanni biraa hin jiru tokkoof tokko qulfiin isaa tokkummaadha kan jedhudha. Uummanni Oromoos kana hin godhedheen amana. Egaa galatoomadha waan waamicha keenya dhaggeessanii dhuftanii yaada keessan uummata Oromoof saba keessaniif qoodaniif galanni keessan bilisummaadha jenna. Galatoomti. Galata isiniifis akkasuma hawwina.